Foramiin magaalota Afrikaa hirmaachise agayya 29 haga qaamee tokko bara 2016tti mata duree ajandaa jijjiirama Afrikaa 2063tti fufiinsa qabu jedhuun Finfinneetti gaggeeffama. Ministeerri ministeera magaalaa bu'uuraalee misoomaa Aadde Caaltuu Saanii foramiin kun muuxannoowwan adda addaa karaa dijitaalaa kan ittiin qoodamu miira wal dorgommii magaalota gidduutti kan uumuu fi haala ittiin magaalonni waliin hojjetan irratti carraa kan uumu waan ta'eef faayidaan foramicha irraa argamu guddaadha jedhan. እነሱ ጋር ያሉትን ልምዶች እኛ እንወስዳለን። ፎረሚ ከናን ጀልቀበረቲ ሙጠኖ መጋሎት አፍሪካ ቢረጅሩ ኒፉደና ሙጠኖ ኑ ቢረጅሩ ኢሞ መጋሎት ቢሮፍ ኒደበርሲና ፎረሚን ኩን መጋሎኒ ሚረ ወልዶርጎሚ ኬሳ አከሴነን ከንታሲሱፊ መጋሎኒ አካታይቲ ወልዴገሩን ወሊን ጉደተን ረቲ ወልተጂ ጨራሳ ቁዳ ኬሰቱ ዴገርሰ ቴክኒካ በኩምሳፊ ማለቃ አርገቹፍ ጀቻ ወልበሩፊ ቁነምቲናከውመሙ ከንታሲሱ አንተይፍ ቦአን ፎረሚ ቸራርገሙ ጉዳዳ Itoophiyaan misooma koriidarii dabalatee gama misooma magaalaatiin hojii baay'ee jajjabeessaa hojjechaa jirti kan jedhan Aadde Caaltuun muuxannoowwan magaalota Afrikaa hedduuf fakkeenya ta'an kan qoodduudhaas jedhan. Lamaqqabal bichaam saayhoon dammoo nyaam inda Itoophiyaa katamuuch minsaxoo buzuu nagaraal. Nutis muuxannoo qooddachuu qofoo osoo hin taane akka magaalota Itoophiyaatti kan qoonnu waan baay'ee qabna. Akka Itoophiyaatti hojiin misooma magaalotaa gurguddoon hojjetamanii jiru. Sanarraas bu'aa guddaan argameera. Bu'aa argame sana karaan itti Afrikaanotatti mul'ifnu tokko waltajjii kanadha. Misoomni koliidarii magaalaa Finfinnee paarkiiwwanii fi piroojektoonni gurguddoo magaalichatti hojjetaman wantoota daawwataman keessaa isaan muraasa. Wantoonni agarsiifnu kunneen maqaa gaarii biyyaa kan ol guddisaniidha. Magaalonni Itoophiyaa jijjiirama guddaa keessa jiru. Magaalota Itoophiyaa 31 keessatti misoomni koliidarii hojjetamaa jira. Hojiiwwan magaalota keenyatti hojjetaman kunneenis magaalota Afrikaa hedduuf fakkeenya ni ta'uu jennee tamanna. Akka magaalota Itoophiyaatti waan magaalonni biroo qabatanii dhufan irraa barachuuf qophii ta'uu kan ibsan Aadde Caaltuun foramicha irraa haala itti galmoonni ajandaa 2063 milkaa'uu danda'anis ni eegamaa jedhan. Katamoota raasachuun ergaa miyaasayyuubbat. Magaalonni guddina mataa isaanii kan ittiin mul'isan keessattuu sochii investimentiif haala mijataa qaban kan itti agarsiisanidha. Kanaaf nutis waan magaalonni qabatanii dhufanirraa barachuuf qophii taanee eegaa jirra. Caalumatti immoo galmaa fi kaayyoowwan ajandaa 2063 milkeessuun haala itti danda'amu foramii kanarraa ni eegna. Waltajjicha irratti qooda fudhattoonni hedduu waan hirmaataniif yaadonni imaammata waltajjicha irraa dhiyaatan akka qabeenyatti akka itti fayyadamanis Aadde Caaltuun ibsaniiru.